ji'aa fi torban kiyya har'a erga dhufe ammoo hojjedhu naan jette gaaftaan ammoo wanti sarraatanyaa biraatti jira. Sarraatanyaa biraatti jira. Sarraatanyaan sun guyyaa 3 na tumte fuudhanii biiroon na deebisanii biiroon guyyaa 11 na teessise dalagaan biraan jiru jedhee achuman na deebise. Achin na deebifnaan sidhiifnu ilmaashii si gorraana hin kijibdaa hin dalayduu naan jedhanii jennaan sababa kanaaf amma lubbumatti ganamaati harka na dhaanii harki na dhukkuba jennaan achuma baase fuudhanii gorfan na deebisanii natti cufanii amma bishaan dhuga jedhee fuudhee kushiinaa seenee ka'ee achumaan jarriin teetti suute jedhee gadi bahee lubbumatti kophee gatee luka qullaa fiigee akkasi lubbumatti baafachuuf dheessee jedha. Argitanii ijoollee obboleeyyan kiyya dhageettanii jirtanii kana jechuudha. Hojii warra biiroo kana jechuudha. Wanni isaan raawwatan ijoollee keenya erga biyyaa fidanii birrii madaama irraa fudhatanii wajjin gara mana isii geggeessanii booda gaafa isiin bootaan kunnaan taane manni kunnaan taane dalagaan kunnaan taane natti ulfaate jettee gaafa isiin madaama isiitiin biiroo nageessi jettee jarri immoo isii afotti isii kabalanii wajjin gara mana isii geggeessan jechuudha. Isii afotti kabalanii ergasii hoo maal gooti isiilleen ati hin hojjettuu hin kijibdaa jetteeniit miidhaa san caalu irraan ga'uuf doorsiste jechuudha mucayyoo kana. Isin galee saa abbaan gaafa cabsee ormi ija balleessaa jette Oromoo yeroo mammaayitu. Kasabni keetuu kana si godhe biyya namaa kana keessatti jarri hoo akkam si haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya yeroo baay'ee jechuudha. Maraattummaan isin jirtan san keessa hin jiraatin. Harkaan isinitti hin taffisin jarri. Isin hin reebin. Malee dalagaa yoo isin ulfaatis obsaa dalagaa obboleeyyan kiyya. Obsaati dalagaa. Maaliif jennaan gaafa biiroo nageessitaniini gara biirooti isin geessite gaafa jarri isii afotti isin kabale ta duraa caalaayyuu kabaja dhabdan ta duraa caalaayyuu akka namni isin hin hubanne akkana godhii akkanatti reebii akka jettee isiin wajjin isin deebistu beekaa. Gaafa san isiinoo maal isin gootire isiinoo na afotti akkanatti cafayxe anis cafaquun qabaa jette isiinis gaafa san. Isinii galee kanaaf jechuudha yeroo baay'ee warra biiroo akka hin abdanneen isiniin jedha. Wannan isiniin jedhuu jiraate warra biiroo akka hin abdanne. Jara abdattanii biraa manaa hin bayinaa biyyaa hin bayinaa rabbi keessan abdadhaa malee. Kanaaf jarri jechuudha gaafa birrii irraa fudhattee wajjin isin geggeessite akka waan birrii saniin zalaalami isin gurguratteetitti lakkoofti jechuudha jarri. Maaliif ree birrii san waan fudhataniif yookaan gaafa ati bakka naa jijjiiraa jetteeni yaa micattii kana miitee bakkan jijjiirraa fi si hojii deebisuun barbaadu gaafa jedhaniin namtittiin sun immoo haasaa itti kaasti seeratti dhiyeeffatti jechuudha. Maallaqni kiyya akkanaa deebi'u jettee jarri hoo gaafa san maallaqa liqimsanii deebisuu hin barbaadanii miidhaa kee ati miidhamuu santu caala jechuudha. Jarri maallaqa san deebisanii si bootaa si jijjiiruu irra miidhaati miidhamtu santu jaraa fooyya jechuudha. Kana beekaa itti nyaadhaatii itti dhugaa ijoolleen keenya. Kanaaf warri biiroo na deeggartii rakkoo kiyya naa hubattii fuudhii nageessi jettanii akkuma argitan biiroodhaan hin dhaadatinaa. Jaraan hin booninaa. Uummata akka isiniin gootuun isiniin jedha. Yoo rabbiin isinii qajeelche warruma bira jirtan san isinii wayya. Warra dallaala teennaa kanneen irra jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa yeroo baay'ee ijoolleen keenya akka biyyarraa dhufan waa hedduu rakkoo hedduu yoo isaan mudate jechuudha. Nageessi jedhaniin akka waan furmaata argatanii gaafa jarrichi geessite jarri halkan takka nyaachistee si bulchuu irra ati kabalaafamtee namtittii san wajjiin booyaa deebi'uutu jira wayyaa maal gootan. Kana beekaa itti nyaadhaa itti dhugaan isiniin jedha.
Ani waan ofii kiyya ija kiyyaan arge. Namtichi fuudhee fidee mucattii tana rakkoo isii gaafadhu mee afaan hin beeytu nu gaafachuuf hojii rakkanne hin dubbattu hin callisti hin sodaatti jedheen. Maaltu ittiin ta'e maaltu dabeef mee gaafadhu jedhee gaafanni fuudhee fide. Ati hojiin barbaaddu jetteen namticha afutti dhoofte. Namtichi maal jedhee yaa obboleettiitii ani fuudhee kan fideef haa ati dhooftee mana kiyyatti na wajjin deebistuufi miti. Sababni isaa aarii kee mucattiin tun gara deemtu dhabdee isiinis na dhoofti jettee boru ganama. Yoo daa'ima tiyyarraa rakkoo geette mana kiyyarraa yoo rakkoo geette itti gaafatamaan si'i jedheen. Ati rakkoo isii hubachuu qabda malee dhooftee na wajjin mana kiyyatti deebisuu hin qabdu jedheen. Innuu dhaabatee isii gorse jechuudha namtittii dallaaltittii biiroo sana. Uummanni teenna wallaaltu irraa daangaati. Ijoolleen keenya kana beekaa.